Faaxooche rabbi carraa akkanaa isiniif haa kennu. Wallaahi ani carraa akkanaa nan hawwe. Yaa rabbi kiyyallee akkanuma godhi. Yaa rabbi kiyyallee naa bareechi. Amma gaa kiwu jechuun amma Dubaay boolee Itoophiyaa natti fakkaachuun Amma lafa duwwaatti gaggabuun wallaahi yaa rabbii nuti jaalala dhugaa naa kenni. Jaallatamaa dhugaa naa kenni. Jaallataa dhugaa naa kenni. Wallaahi warra hin qabneef rabbi isiniif haa kennu. Ila gartu kan lasassee ma jilbeeffatee suutuma jedheetti suuqee qubashite la godha. Hin qabbanaa'ee bara. Wallaahi jaalala dhugaa argatee qabbana ila isheen immoo lasassettee matti gaggabdi. Ay miskiina wallaahi garaa nama nyaatan ila habaaboo bareedduu akkanatti lalas godhee fudhatee dhaqee. Isa akkanumatti immoo mudhii duwwaa namatti urgufamu sana miti. Isa akkanumatti qullaa nama hambisuu sana miti ila kun dhugaa rabbi ijoolleen kun jaalala dhugaa wal jaallataniiti la. Wallaahi waan jettu waan gootu wallaaltee wayyaa rabbi miskiina kiyya la. Itti mormitee muka haphee taate kaa maxxas godhe kunoo kun maddii keessa naannessee. Ha? Yaa rabbi Muhammadoo akkana naa kenni ati. Yaa rabbi miskiina natti qabi. Ay yaa wallah. Hojjaan isaaniis wal qixxee xiqqoo isatu caala. Yaa rabbi lamaanuu qalloo. Maal namatti dasse'u dhugaa rabbi la. Miila gammachuu keessa galtee argisiifatti. Anoo akkas godhelleen agarsiifa'u maaliif jennaan nan sodaa'a waan ta'eef obboleessi koo hangafaa tokkotti na tarraban tirribbii koo hin gashu. Tirribbii makoo malee hojii hin qabu inni lamma. Lasassatti duubatti garagaltee isa argitii gaa. Ila kunoo argite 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 argite. El weel barreeffame ittiin baddeewu. Hamma hamma akkanaa gaafan argadhe mun yaa rabbii addunyaa lammaffaa keessan galeela. Akkanatti dhaqee jilbeeffachisiise qubatti suusifadha. Hee bade hiyyeessa hee bade hiyyeessa. Inni hin qabne maan nuu kenna reega. Inni qabu akkanatti lasassee jilbeeffatee ma kennaaf. Wallaahi nama jaarsa koo gaala fuulduraa kanan abjuudhaan isa beeku kan abjuudhaan na beeku kan qaamaan wal hin beekne kan ijaan wal hin agarre maalirra jirtaa maalitti jirtaa fayyaa qabdaa kan wal hin beekne eessa jira laati miskiinnichi koo innumti na fuudhuuf taa'u kun wallaahi gaafa ana argadhee jecha miskiinan ta'aafi wallaahi addunyaa lammaffaattan agarsiisa yookiin immoo jannata lammaffaa garraammii ta'ee isaaf tolee fira isaaf tolee hiriyaa isaaf tolee bakka gaafa dubartiin gaafa abbaa manaaf tolte abbaan manaallee isheetii tola. Dhugaa rabbii warroonni abbaa manaa qabdan abbaa manaa keessan akka hanqaaquutti kunuunfadhaa. Dhugaa isinitti hima. Warroonni abbaa manaa qabdan akka inni ala hin ilaalle godhaa. Ofii balleessitanii nagatee deeme akkas ta'e jettanii maqaa balleessiina. Dubartii cimtuun abbaa manaa ishee isa ulfaata qabdee mana keessa teessifatti. Jabduu taanaan jechuudha. Nagaa immoo hin irraanfanne nagaan isiniif haa ta'u. Hunduma keessaniif lafa jirtanitti akkam jirtu ani nagaa kooti rabbitti haa tolu. Yuutuubii koo sabiskiraabii laayikii sheerii naa gochuu hin dagatiinaa isiniin jedha. Innaa faaxochee abbaa manaa keessan kunuunfadhaa waliin caalchisiinaa. Haadha isaa akka haadha keetti, abbaa isaa akka abbaa keetti, innillee warra kee akka warra isaatti ilaalee gammachuudhaan addunyaan kun dhiphoodha, xiqqoodhas guyyaa keessaa godaannu hin beeknu garuu hamma jirrutti hamma jiraannutti waan gaarii hojjennee waan gaarii dalagnee haa deemnu siniin jedha. Keessumaa keessumaa mana keessaniif gobozii ta'a. Abbaa manaa keessaniif beektuu ta'a. Maatii warra abbaa manaa keessaniif ogeettii fi hubattuu yaadduu ta'a. Sinii gale. Gaafa dubartiin mana ishii bareechitee qabatte, gaafa dubartiin abbaa manaa fira abbaa manaa ishii bareechitee qabatte kabaja qabdi. Safuu beekti intala akka haati guddiste jedhamna. Safuu beekti intala abbaan guddise nama kabaja qabu jedhamna. Kanaatiifuu mana keessaniif yaadaa. Abbaa manaa keessaniif yeroo kennaa yaadaa. Fira abbaa manaa keessaniif yeroo kennaa yaadaa. Calluma jettanii haadha keef abbaa kee bichaan galaggaliin. Haadha keef abbaan kee gaafa dhufanii nyaanni dur jirre akka hin dhalanne. Isuma dura amaatii keef abbiyyuu keef abbaa manaa keef kennitu sana gaafa warri kee dhufanis akkanuma. Isa dura hin jirre dubartiin tokko tokko warra ishii iddoon hin jirre dhaqxee seentee fiddi. Gaafa warra isaa hoo miila walirra naqattee teessee ilaalti muka gogaa. Kan waaqni abaare kan namni abaare abaaramtuun jechuudha. Kanaatiifuu gaarii hojjedhaa, gaarii yaadaa, abbaa manaa keessan xiqiq godhaa qabadhaa. Wanna inni hin yaadneen sapiraayizii godhaa. Ogeettii dubartii, jabduu dubartii gaafa taatanii baay'ee kabaja qabdu, baay'ee fudhatama qabdu. Dubartii ogeettiin mana ishiif jabduudha. Dubartii ogeettiin abbaa manaa ishiitti jabduudha. Of hooggantee mana ishii hooggantee keessummummaa baay'ee qabdi. Utaalloon na qabatee lama tanarraa gateera na qoksiisa. Innaa kanaatiif iyyuu dubartii jabduu ta'a. Dubartii beektuu, dubartii hubattuu, dubartii gorsituu, dubartii dandeessuu, dubartii waan hunduma dandeessee abbaa manaa ishiitiif dubartii jabduu, fira abbaa manaa ishiitiif dubartii jabduu, hiriyyaa isaa fira dubartii jabduu, fira ishiitiifis dubartii jabduu gaafa taane kabaja qabna. Jireenya gaarii jiraanna. Waaqayyoollee nutti gammada. Namnillee nutti gammada. Hamma jiraannutti gaarii yoo goone jechuudha. Kanaatiif ufaaxoche gaafa abbaa manaan keessan deemu tiiktookii irra teessanii boo'uu dhiisaatii feesbuukii irratti poostii gochuu dhiisaatii xiqiq godhaa manuma keessatti jabeeffadhaa. Sansalanni jaalalaa harkuma keessan jira. Yoo inni balleesse immoo sinuu beektu waan gootan. Maal sinitti himnaaf miti kana. Tole.